Sirni darban jennu. Itoophiyaan hin amanne malee garaan ishee dhagaadha. Oromiyaan bu'uuras handhuuras Finfinneen ragaadha. Oromiyaa caalaa kanneen Itoophiyaaf dhaabate jiraaree? Jira yoo naan jettan mee kamtu jira kan wal qixaan ijaare? Kan seena fi seeraan hin jirre asoosamni dharaa nurratti barraa'ee, asoosamni ilaalcha nama dhuunfaa seenaa jiruu nutti ta'ee. Seenaan siidaa Aanolee, seenaan siidaa Calanqoo soba. Osoo gootonni Oromoo hin jiraanne Xaaliyaanii kamtu goba? Osoo Oromiyaan keessa hin jirre Itoophiyaan adda lola dhaqa? Xaaliyaanii kan haxxee kute Oromoodha, Baalchaa Abbaa Nabsoo fi Balaay Zallaqaa. Aayyoleen dhadhaa adda baqsite yoom dhadhaa fi zeeytii walitti laayxe maaliif walitti nu diru? Yoo namni nama caalu jiraate tasa kan Oromoo caalu hin jiru. Maaliif dagatame ree galanni fardeen Shaanqodhaa fi Bulloo yaadatamuu qabu fardi taankii mooye Boora fi Shaalloo. Kolonii warra adiilee jalaa Itoophiyaa Oromoon hin hambifne, weerara Xaaliyaanii fardeen Oromoo gaarren Adawaatti hin salphifne. Qotee bulaa Oromootiin qotii nuu fidi jechuun sun hin turree duraa, qabeenya kee qixxee addaan qoodi sirna jedhu hin dagannu tura. Finfinnee fudhatanii maqaa mataa isaanii itti hin moggaafanne, biyya teenya dhufanii waraanan irraa Oromoo hin buqqaafanne. Kaleessa aayyoo ofii irraa Itoophiyaan harma murtu hin turre, kaleessa aabboo ofii irraa Itoophiyaan harka murtu hin turre. Haa ta'uuti jenneeti karaa fi dubbii osoma argan irraa goranii, bitaanis taatu mirgaan walgeettiin koorama erga korani. Seenaa waggoottan dhibbaa seenaa jaarraa tokkoof walakkaa dagannee biyya ijaarratii naafxanyaa nutti hin faarsinaa lakkaa gasoodhaan eelee diimaa irratti waddamneeti boonyeeti obsinee tasoodhaan deemnee as hin geenye nuti dhiiga keenya cobsine. Itoophiyaa warri baanu sun Itoophiyaa saba tokkooti. Itoophiyaa afaan tokkoo san Itoophiyaa jalee rakkooti. Itoophiyaa alaabaa qeenxee tana ka amantaa baaltokkee Itoophiyaa afaan takkittii qooqa sabdanuu duuchu kokkee. Dullachi waan garaa qabu kokkoqee of keessaa gadalba. Machaa'aan waan garaa qabu totorra'ee yaad malee haasa. Hin ta'u jedhee fudhachuu didee falmatee dhaloonni qubee yaada moofaa ilaalcha gadaantummaa yeeroodhaan gubee. Eeyyee raatuu hin ta'u of duubaan deebi'u. Oromiyaa hiddaan dhaabee Itoophiyaa biyya guddoo ijaara lammiilee wal qixxeessa ija tokkoon saboota hundaa ilaala. Afaan isaanii tasa wal hin caalchisu filannoo isaanii ni beeka. Hin mormu, hin qeequ, hin jeequ mirgaaf dirqama ni eega. Namuu mirga uumamaa qaba namummaadhaan hin mormu. Yaada ka'us yaadan falma nama namaan addan mormu. Dharaaf hin dhaabatu amaanaa fi haqa biyyasaa nyaatee kan biyya ceesisu dhiiga ofii arjoomee lubbuu isaa laatee. Gadaa badde deebifna malee nuti seenaa badaa hin leellifnu aadaa tolaa aadaa tolaa teedeffanna takalee aadaa gaarii bira hin lufnu. Sirna silmii ta'ee biyya xuuxu, sirna saamichaaf luuxu jalatti deebifnee saba diinaf hin ullu. Sirna ulaa'ula ta'ee biyya luugu, sirna cirrii ta'ee dhiiga luugu jalatti wallaay deebinee hin bullu. Sirna gadaatiin bulla sirna dimokiraasii Yuuniskoo irratti galmaa'e. Oromoon Noobeelii badhaafame falmaa karaa nagaa qabsaa'e. Oromiyaa malee Itoophiyaa wabii Afrikaati jechuun hin danda'amu. Oromiyaan Oromoon of wareegee bilisoomee gabroonfataa jalatti hin ida'amu. Itoophiyaa dhoqqee ijaaruuf seenaa Oromiyaa warqee jijjiirree Qeerroo Oromoo haqa jalaa maqsuuf tarsimoo jalaa micciirree seenaa Oromiyaa dhoksee tasa seenaa Itoophiyaaf hin kennu. Bakka seenaan Oromoo hin kabajamnetti sirni darbe hin jennu. Barreessaa fi Walaleessaa Kadiir Abdullaxiif Hajji.